Baa aslaa kana laali, kana laali. I love you. No. Dhageeffadhu, amma dhageeffadhu, naafi seeraan ni fudhatamu, fudhattu kitaata. Wallahi fudhachuu jira. Kaddee kiyya qashti. No, kana feenu kitaata bira hanga hayyee dhageeffadhu, hanga taphni dhumuu sagalee ol kaasii faaruudhaan qarxamu. Akkasii qarxam jechuun ajjila ammaas ajjeesi yoo jeen ijjeefte yaa obboleessoo wayi loqota Oromoo kan akka biraa taana. Ah. Wallahi. Qarxamii ba'anii Oromoo qarxamii jeesi jechuudha fakkeenyaaf. Faaruudhaan akkam isa jara keenya faaruudhaan fixe akkasii faarsi, hayyee qacoolla faarsi. Qarxam. Kaddish. Maqaan Lubbuu. Not harka sawwitidha. Na nyaatte. Na nyaatte coraa. Waarchi mataa na nyaattee jirti. Dhageeffadhaa manni. Nyaatte coraa. Lubbuu akkuma ቀሽቲ ነው። እኔ እኮ አልችልም እኮ ፍቅር፣ የኔ ቆንጆ እኮ፣ የኔ ጣፋጭ Afaan Oromootiin an xaafaatii arrabatti hin beeka. Afaan onoolaal dhufan gaa. Wal coggaa. Aya, dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Lubbu lubbish. Seeraan faarsi. Akkasi. Muuziqaa jaalalaan jiraan. Maal jeetee sitti hima gaa? Yalla. Erga guyyaa si argeetti yaada keetti na dubbisa malmallisa ani silaa waan qabdu si jaalachuu kiyyan beektu yaa kaddee jiruu kiyyaa qabamee mee mana kootu ይሆናል። ጥሩ ነው። Itti fufi, ማጣላት itti fufi. ነው። Itti fufi. Next, next, next. Duraan Abdul Abaaboo bilis. Dhageeffadhu. Itti fufi siin jenne, ija keessa ilaaluu dhiisi. Jajjara malee maal qaban? Waa darbataa jiran sadarkaa jira maaloo kitaabii meeqan narra jira isaa takkuma tokko kanuma bichaadha. Kalaas kaakisa meeqa sifaa raayyaa anu amma baaraa kun jira. Qixaatii fudhatu ka biraas irra jira naa fi ammaas qixaatii kee seeraan fudhuu hin fudhanne. Qixaatii seeraan fudhuu hin fudhanne. Ishee tolee isaa isin moo keefiyan? Qixaatii fudhadhu, seeraan hin fudhanne. Yalla. Fudhadhee bakka maal taatirree kattee kiyya. Qixaatii seeraan fudhuu tokkichaa hafe ammaas ka biraa gubbaan si dhufa. Yalla. Okay, si I love you bakka my jaarabbii kiyya my garaachuu. Afaan Oromootiin hizbiin afaan Oromoo irra guddatee afaan Oromootiin dhalate. Afaan Oromootiin oofi. Kaddee kiyya Maqaan laatu. keenya afaan Oromoo. Yalla. Qaali qashti qashti qurumuru murree. Laal, akkana afaan Oromoo hogguu nama faarsina jaan akkana wal keessa nama harkata. Kanaafi afaan Oromoo kursi irratti ta'an yoo wal mari'atan, Joorii fi Abiyyi gaafa wal mari'atan waliif hin galan. Naafii fi Kadir gaafa afaan Oromootiin ta'anii jidduu isaanii fixachuu deeman waan kanaatu jidduu dhoosaa dhoofamte. Namni guddoon afaan Oromootiin jidduu dhufnaan dhoofamte. Afaan Amaaraatiin ፍቅር ጣፋጭ አማራ jennaan kutte baxalaq shuuf akkana kun akkana wajji rakkachaa jira. Keessattuu zalloqotti the big problem zalloqotti. Afaan Oromootiin na faarsi jeetiin daqiiqaa 5 irraa dhabe jira keenya, shuuf daqiiqaa 1. Deemtee deemtee afaan Arabaa, deemtee deemtee afaan Amaaraa. This is Bareeda. this Lubbu. Kattee. Hanganuma isa kana duraas naan jettee ammaas naan jettee hanganuma qabdi Oromoon lubbuu fi lubbuu. Bareedaa amma bareedaa keenya qashaa keenya lubbuu keenya. Bareedu qabdi. Abaan خلاص والله beeku خلاص qarxam. Anta qaxxamiitu na qalbise. Maal jettee isa Ma baala takkiin dubbatin callismeetti yaafuu takka lubbuu takka keessa jira. Dhageeffadhu, kun tapha dhumaati። ይህ የመጨረሻ ጨዋታ ነው። Haya, sirba wanta takkaffaa wanta biraas irra jira. Wayyaa wayii irraanfanne jiran. Qaalii ta'e kala. Omar kam. Thank you. Dhaggeeffadhu, tokkoffaarra go hijab. Ba'ala. Dhaggeeffadhu, go hijab. Waan go hijab. Go hijab uffat yaani uffadhu hijaaba tokkoffaa irratti. Onni ta'aa fi yarla akkana kaatee jirtu. Jedhanii kun gara laafummaan kiyya. Antistii uffadhu, Yusuf uffadhu, Muhammad uffadhu, maarree hin juunan. Shuf, an akkanattiin garaa laafaaf. Garuu isiin achi dhaqi, as dhaqi. Dhugaa. Wallahi Kadir adaata akkana garaana jabaattaa hin beekne akkam. Garaa si jabaadde kun olaa laalaa galata namaa. Ta'u tokkicha kana nama isaa. Eegee isin akkana feete qaamaan dhiqachiisaa'u indee. Ateedaa nama akkanaati. Let's go. Taphni kun kan dhumaati, okay? Oh, masha Allah. Billaa aleeka mee ilaalamee jira ta'e. Shuuf layaa kee ilaala. Intala tanaatiitu akka billaachaatti kana akkana gootee as baati miidiyaa irratti. Namitti qoroffee tan. Akkatti siraa tolu harku jirta amma waan kana. Bara wanni jaalatan. Yoo kanan jaartii hijaaba ofirraa hin baafne sirra fuudhaa beekadhu. Yoo uffattee akkatti hin deemu. Wallaahi dhugaan baan ammas yoo ati akkanatti bareeddee uffattee hin deemne, wallaahi jaartii hijaaba uffattuun sirra fuudha. Mee ilaalaa jira keenya. Uffadhu halka oguun galgala qabee itti uffise ganama ofirraa buufte akka ijoollee tokko oguu biddilibsii irra kaayan isii raftu hirriiba keessa gangalattee ofirraa buustu. Galgala ittiin uffisa, ganama ittiin uffisa, galgala ofirraa darbe. Akka na kun Amma yogguu gabbaa'u yeroo tokko tokko hin uffadha. Kana malees kan biraas hin qaba. Deebi uffata abaayaa dhedheeraa ni uffadha. Dirqama kana hunda bicha moo? Hijaaba hin uffattu taanaa sitti himee bar jaartii hijaaba uffattu inumaatu ta niqaaba uffattu itti dabalte ta harkisii namni hin mul'anneen fuudhaa'u. Yookaan akkanatti akkatti siraa tolu silaa agarte bar atuu ofirraa hin baaftu. Hai. Abaaboo naa kennaa, guys. Abaaboo jaa naa kennaa. Yoo naafiin akkanatti hijaaba uffattee kaas hin baane taate ijoolleen shamarran Oromoodha jechaadha. An Oromoo malee hin fadhu. Arsii silaa fuudhee Baalee, Jimma, Wallagga, Walloon, Harargeen of qopheessaa. Qophaa'aa ta'an eegaa. እኔ እና አንቺ እንገባለን። ለምን እኔ ስለ አሬ ነው። በቃ የሰው ልጅ እኔ አራ ነው። Laal, amma booda lala haga torbaanis uffattee san booda chaaw. No, ቻው እንጀ ቻው እንጀ dubartiin duraan dubartiin dhageeffadhu, dubartiin duraan uffattu eega dhuftee heerumtee na wajjin teesse yoo nan irra jabeesse wanti hin jettu. Mee ilaalamee jira keenya, wallahi nama waan takka fedhu, nama waan wanni hin feene nama seeraan uma tolti. Amma mee ilaalaa, dhiira takka anama suufa takkaa uffadhee hin beeku. Garuu guyyaa keessaa gaafan uffadhu wallahi namni hundi maashaallaa naan jaaguu na bira kutu. Wallahi maaliif gisee hundi waan hin uffanneef wanni waan hunda gisee hin uffanne wanni hin feene namarraa tolti. Kanaafuu ያምራል maashaallaa tabaarakallah dhageesse. Kanaafuu yaa biiftii tiyya, yaa haadha manaa kiyyaa, rabbii si uume si qabeetiin jira. Rabbuma guddaadhaan si qabeetiin jira. Mee haadhaa kana ilaali. Hijaaba kana birraa hin baasinii naafsa yaaddee tiyya dhageessee. Dhugattiin jira bara annarraa dhugaa dhageessee dhugaa. Hijaaba ka birraa hin baafne adaraa rabbii rabbiin kunoo isinillee hin dhagee Oromoo. Hin koflina, hawaan koflaan dubban. Akkana galatooma. Jabaadha. Sakandiin dhumaarti. Takkitti tanaas qixaaxatti deebifna. 1,000 qofa guutaaf. Guutaa. Okay, እንደግማለን። የመጨረሻ። በቃ last game ነው። Yes, የመጨረሻ game። خلاص hin jiru namni na bira. Miskiina. Maal siif haa godhu meeyan? خلاص firu qixaatee amma booda. Amma nashiidaa takka akkana yoo gabbaaste bar indee ay Oromoon goota keenya jettee ol si በቃ ወላሂ እዚህ የናፊ ነሺዳ፣ እዚህ የናፊ ነሺዳ ወደ ዱባይ ሀገር፣ ወደ ቃተር ሀገር፣ ወደ ሳውዲ አረቢያ ሀገር፣ ወደ ሚኒሶታ ሀገር፣ ወደ አውሮፓ ሀገር፣ ሳውዝ አፍሪካ maal hunda afeerraa ajaa'iba ajaa'ibaa kana akkana nasiida akka asheetti immoo liffaliffaa sinfirra keessee asii waa goflaa kee kaaftee kana jennaan baxalaqqa maafi faayidaa. ይሆነኛል። Wallaahi jechaadha. Wallaahi. Waan takkaa himaa fi dhagu. Warabba kaaba isin jecha waan kana isin hedduu jecha dhaggeeffadhaa jira keenya. Wallaahi naafiinis ragaa naa baati. Ani naafii waan isiin irratti bareedu gisee hedduu ittiin himu, wallaahi as qofa irratti miti. Naafii waan ofirratti hin beekne, namni tokko waan irraa bareedu ofirratti hin beekne hin fadhu. Amma aanummaanuu jaartiitii yaa'ii jeetii ilaaluuf jira warabba kaaba. Isuma sanii dubartoonni keenya dhaggeeffadhaa, wallaahi ijaabni isin irraa tola. Ani naafii ittiin hima gisee hedduu, warabbil kaaba, warabbil kaaba, rabbii kiyyaana shaahid. Dubartii hijaabuu uffattee deemtu gaafan arke, taaskii keessa gaafaa natti dhufte, wallaahi duraa hin ol ka'a. Silaa amma namni gaafa makiinaa of jechaadha Finfinnee keessa namni kun onaaf hin aragaadha. Namni silaa dubartii hudduu dabbaa qabdu takkana akkana magaalaa keessa deemtu hawwaami. Ani ammoo wallaahi makiinaa dhaabeetiin dubartii niqaaba uffattee deemtu laala. Wallaahi dhugaan isin hin jaallu. Garuu dhugaadha, dhiirri kun wal keessa. Amma naafiin wanni isiin yookaan dubartoonni keenya wanni sodaatu yoo nuti if shaffannee deemne dhiirtii dubartii kunoo kofoo surree uffattee maal maal uffattee nurratti faa laalaa jennu, wallaahi ati yoo akkatti uffattee shaffanattee deemte burtukaana quncee irra keessa jirudha. Yoo ofirraa baastee deemte burtukaana wanti ala jirudha. Shuf, namni yeroodhaaf wanti jechuu danda'a. Garuu filannoo sin godhatu. Wallaahi kanaafuu shamarran keenya, please uffadhaa. Mee ilaala, amantaa Ortodoksiitis shaffanachuutti ni hayyamti. Garuu amantaa isaaniitti hin dalagan, hedduun surree uffatanii deemu. Jarri keenyallee kana ilaalanii takka takka surree uffattee deemti. Takka takka uffata isaa qabuu deemti. Amantaan hunduu akka shamarran shaffanattu yookaan uffattu ni gorsiti. Ni jajjabeessiti. Kanaaf shamarri keenya kamuu please uffadhaa, shaffanadhaa deema. Isinirraa tola. Akkasii ani ga'an akkaan waan hin beeku kana. Galatooma hundi keessan warra jalatti jirtan. Ani wallahi yoonii fi ammaan tana shamarran jaartii lammaffaa akka filannootti naafiin kan dhiyeessitu taate jaartuma niqaaba uffattuun filadha. Yoo naafiin amma tadabbaa akkaan qabdu, bareedduu, mudhii soonsaa qalloo maal maal jettee fittiin numaan jaallaa boona keessa laata. Maaliif niin qaba taniin fadhuu niin qaba, isiin qabaami, amma taniin hin qabne ammoo ta ijaaba hin uffanne, ta ijaaba uuffattu hin qabu mire. Sun ta'u dabbaa sun tamisa. Si gaata ananga kiyyannaaf qabda gaanii gaanguma saniin sabran jamiil bro. Naa keenaa keetuu naaf gaaga keeniin qabaan jee bar. Jamiilan akkas goggootu qullaan tun tami. Akkam? Tadabbaa qullaa akkana goggootu sun tamii qabateetu sun. Eenyu qullaa jee? Yaani tadabbaa qabdu niin qabaan jee bar. Aashee. Hai. Ayyee ayyee. Okay, aya. Oi, si miciyyoon takka live irra dhufte taniin duet irra godhe argitee viidiyoo san. Mee atillee meenaa fi arraan tana mee iccitii takkaan si gaafadha. Iccitii hin jarjarin, laati jarjar, dhaggeeffadhu, laati jarjar. Khalaas, bahin, chaw chaw, khalaas, chaw, yoo nama hin dhageenye, chaw, yoo nama hin dhageenye, chaw. Dubbii dura hin dhageenye. Yaa Arsoochee, yaa yeni Arsii, please, mataa na nyaatte, garaa na nyaatte, dugda na nyaatte, naa jijjiira. This my change, please. Naa jijjiira. Hai. Ani wanni siin jedhu dhaggeeffadhu. Jiru morma sirraa mura siin jedhe adabadhu. Dhaggeeffadhu ishee. Dhaggeeffadhu, wanni siin jee, dubartiin mucayyoo obboleettii teenyaa sanitti Rabbiif jecha jaalattu yoo booda miidiyaa irratti illee ka'ee muteessu jiraate moo ati takka moona Rabbi jecha nama hin jaalattu ati? Soba, wanni isaa Rabbii jechaadha sun soba. Kadiir kiyya, soba. Soba, dubbii sobaati, dhiisin, dhaga'ini jala Namni san hin dhaga'in. Namni Rabbiif jecha ol jaalatu kamit dhaba manaa fi dubartii takka ta Rabbiif jecha jaalattu kamit dhabdaati? Rabbiif jecha, Allah shuuf khaaliqu khalqi wa samaawati wal ardi, Rabbii si uume jecha kamittiin jaalanne dubartii? ቆይ ቆይ ishee alla misaalee ማለት ነው tokko habtaamiin ho'i dhufee Rabbii habtaam ነው, mana hin qaba, waa hundan qaba, ofii bashitanyaadha. Bashitanyaadha, ofii mana qaba, makiinaa qaba, Rabbiif jecha na jaaladhu yoo jedhe, an Rabbuma saniif jecha bashitanyaa jaaladhee isa hojii dhibamuu qaba, dhibee isaa ofitti dabarsuu qaba? Never. Ati Rabbiif jecha isiisan jaalattee amala qabdu, maali, waa hundan qabdu, baadoon baadoo jedhan san Rabbiif jecha jaalattaa maal jedhe Hamzaa Hashim. Dhageenya Rabbiif jecha nama jaalachuun hin jiru wallaahi, amala isii osoo hin beekin Rabbiif jecha na jaaladhu jette hin jaalatinaa. Tayyiba, ati amma baraan gaafii gabaabdu si gaafadhe. Shamarri Rabbiif jecha jaalattu ni jirti? Hin jirtu. Hin qabdu dhumaa shamarri Rabbiif. ቻው በቃ፣ በሰላም፣ በፍቅር፣ በወንጅነት፣ በቆልነት፣ በአንድነት ቆመና አንድነት የለቸው። አንቺ የገራ ድንጋይ ነው። እሺ፣ የአንቺ ገራ ድንጋይ። Waa inni jedhuu deemuuf si galee fattuun barati siin galle. Rabbiif jecha ati dubartiin jaalattu jedhee, Rabbiif jecha na fuudhi yoo jette hoo narratti akkaan fuudhuun gootuu jechuu barbaadeeti, siif galee san akkasitti fudhadhu. Tuqanii waa si keessaa baasanii si ilaalanii warri dhiiraa kun beette. Akkasii akkam, nagaa fayyaa jirtanii? Alhamdulillah, nagaa qabaa. Warri dhiiraa akkam isin godha beektanii? Warri dubartoota qaldii fakkeessanii dudubbatanii dudubbatanii yaada isin baatan, wanta isin baatan san isin laalan. Dubartoonni keenyallee ka warri miidiyaa kanarra deemtanii na fuudhii, akkas ta'ee, maal ta'ee, jinnii ta'ee, san ta'ee jettanis of qusadha. Aslan dubartiin afaan baatee na fuudhin jettu ilma dhiiraatiin. Dubartiin ilma dhiiraatiin na fuudhi gaafa jette isiinuu xiqqaatti. Osoo isa bira hin gahin xiqqaatti. Osoo akkuma tasaatuu ta'ee ilmi dhiiraa tokko na fuudhe jettee si fuudhe, laal, si dhidhiitaa, si xiqqeessaa, si arrabsaa, guyyaa muraasa si hojii jiraata malee akkasii si hojii illee hin zallaqu. Kabajaa ofitti godhaa. Na fuudhi, na fuudhi, dubartiin dhiiraan na fuudhi jettee illee hin kadhattu, hin kadhatina. Isiniif gala. እናት akkasiiti akkasiiti. Please dir. Wuy, maali koo wanna qaata Rabbiin jecha na qabattu ati obboleessoo, ani hin beeku wanna akkanaa kanarra. እናት akkasiiti itti himee bareedduu koo, akkasii dubartiin ilma dhiiraatiin na fuudhi hin jettu. Dubartoonni keenya dhiiraan na fuudhaa hin jedhina. Ati osoo isa bira hin gahin na fuudhi jechuu keessaniif isa biratti xiqqaattallee ni rakishooftaa, gatii hin qabdu, kabajaa hin qabdu, ulfinna hin qabdu, waa hunda isaa hin qabdu ilma dhiiraatiin na fuudhi gaafa jette jechuu. Ilma dhiiraati haguma feete yoo jaalatte ilma dhiiraa si jaaladhaayyuu hin jedhiniin. Wallaahi dhugaa isinii hima. Keefi ani isaan ofirra saafa, warri dhiiraa ofirra saalfachuu jira. Osoo nuti saalfatin warri dhiiraa ofirra saalfata. Na fuudhi, an si jaaladhe, an achiin sii bu'e, an achiin sii bu'e. Islaamas ta'e Kiristaanas ta'e, dubartiin takka afaan baatee na fuudhi hin jettu. Ta safuu cabsitee, ta eessa dhalatte, akkami dhalattee, ta ofii hin beekne, ta maatii hin qabne, haadha abbaa isii tan beekne, ta zarii hin qabnetu akka barbaade haasa. Maaliif? Namni itti dubbatu hin jiru, fira isii ilaalu hin qabdu, nama isii gorsu hin qabdu. Akkasi. Kanaafuu dubartiin dhiiraan na fuudhi hin jedhina. Haga feetanis jaallattanillee na fuudhi hin jedhina.